السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم نجا جرت وعشة ما أركبوني سنين جدا حرام على سنين جاشو بربادة كابجام توتا channel كيا تقول جشوا لا warra viidiyoo sooshaal miidiyaa kanarratti bibbeekamtii qabu jechuudha. Ijoollee dubartii odoo hamilee dha'uu baatanii warri namaa waa jedhu waa jechuu barbaadaa jechuudha. Ilma namaa tahee akkuma bifti namaa garaagaraa jechuudha. Beekumsi isaas, fedhiin isaas, kaayyoon isaas, karoorri isaas, hojiin isaas, wanni hundi isaa jennu garaagaraa jechuudha. Kanaaf jechuudha haga dandeenyetti namni tokko waan tokko hin godha jedhee yoo jedhee hamilee taanee fi odoo hamilee dha'uu baannee jecha hamaa koomantii hamaa waan babbadaa osoo barreessuu fi baannee baay'ee bareedaadha isiniin jedha. Maaliif nuun dubartiin gadi qabaa hin jaalatu jechuudha. Hamilee isii eeguu fi qabdanii isiniin jedha jechuudha. Amma ijoolleen keenya harki caalan jecha namaatirraa bakka barreeffama koomantii illee haa ta'u keessalleen haa ta'u waa hundaanuu jechuudha. Kanaaf jechuudha obbolaan kiyya ijoolleen dubartoota jechuudha obsanii namni isin waa jettaniin kun jechuudha jecha san obsanii akirarraa dadhabsatanii murtii mataa ofiitti kennanii jechuudha. Barri kun immootu bara akkamii akka garam akka deemaa jiruu fi bara akkamii keessa akka jirru mootii malee ijoolleen keenya harki caalan isaanii sooshaal miidiyaa kanarratti akkuma argaa jirrutti jechuudha nafsee ofii galaafataa jiranii jechuudha. Kanaaf jechuudha kuni ta'uu hin qabu jechuudha. Akka nama kamiitiyyuu yaa'ani bal'ifnee odoo yaa'anne ofiif bakkee qabaachuu qabna jechuudha. Wanti kun ta'uu dhabe yoo jedhame gizema san ta'uu dhabe jedhee nafsi ta'e namni duun qabnu jechuudha obboleeyyan kiyya. Kanaaf jechuudha warroonni koomantii jalatti waan hin taane jettaniitiin mooraalii dubartoota keenyaa dhooftanillee irraa of qusattanii baay'ee bareedaa isiniin jechuu fedha. Kanaaf jechuudha ijoolleen keenya biyya ambaa kana keessatti hin miidhan biyyuma kamiittuu ta'ee dubartiin gadi qabaa hin dandeettu. Kanaaf jechuudha haga dandeettanitti ilaalcha gaarii yaada gaarii odoo kennitanii fi nama jajjabeessitanii homa fedhe haa ta'u wanti tokko yoo dandeettanii amalaan tasgabbiin bifa tasgabbaawaa taheen gorsitanii yookaan didanuu taate mootuu jechuudha. Fedhii isii odoo eegdanii fi jettanii baay'ee bareeda waa jettanii hamilee dha'uu osoo qabaattanii maaliif jennaan namni kun boodarra obseetiin akkuma obboleettiin teenya booniin nafsi ofii galaafatte kana isii bicha miti ijoollee hedduudha. Qaananii ijoollee babbareedoo ijoollee meeqa dhabnee waggaa kana keessatti. Kanaaf jechuudha kabajamtoota jaalatamtoota chaanaala kenna asumaan faamilii ta'a isiniin jedha. Faamilii anaa dhufa wanda dhuftanillee isiniin jechaa jechuudha. Haga dandeenyetti odoo mooraalii walii taanii wal jajjabeessinee tumaan jajjabeessinee ijoollee keenya hamilee taanii fi gaddallee gammachuu isaanillee irraa qoodaniitiin osoo jajjabeessinee bakkuma itti dhiyaanuun haaluma itti dhiyaanuun jechuudha. Fakkeenya sooshaal miidiyaa irratti illee yaada yoo kenninuuf jechuudha yaada impoortaantii ta'ee isaan gammachiisu yaada qalbii isaaniitti gammachiisee jechuudha. Akka sirriitti yaadan akka of yaadatan yaada isaan taasisu akka barreessinuuf isiniin jedha hordoftoota chaanaala kiyya. Barnoonni har'aaf qabadhe isiniif dhufe kana fakkaataa. Jabaadhaa faamilii ta'a seenaa ahla wamarraba isiniin jedha. Haga barnoota yeroo biraatti walitti deebinutti nagayaan tura isiniin jedha baay'ee.